بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya barattoota hiikaa Qur'aanaa, hordoftoota hiikaa Qur'aanaa, hiikaan Qur'aanaa hagama dhumaatitti jirru irraa suuraa 81ti. Maqaan isiidhaatii Suuratu Takwiir jedhamti. Isiin suuraa Makkatti buute. Birkiileen isiidhaatii 29. Akka gaarii jala hordofaadha. Waan laaftuudhaa miti. 29 barachuudhaa miti. Aayata tokko suuraa tanarraa arra namni barate nama goobaan gale yoo kabeeytan taate, goobaan galuu nama boojuu guddoo booji'ate jechuu. Ulamaa'in Islaamaa akka jedhan, waniin isinii himuu jalqabatti bu'aa gartee yookiin faayidaa amma duran dhagayin haarayataniin isinii himu. Guyyaan barataa ilmiidhaa afuri jan bar, guyyaan sheekaatu afuruma jechuu aanuu galu. Guyyaan barataa ilmiidha, Khaliil ilma Ahmad jedhaniiti sheeka gartee oggaara dubbatus yookiin hayyummaa adda addaa dubbatu, sanada sahihaan akka Ibn Abdulbar irraa odeessee jirutti akkasitti ayyaamii arba'a je. Aalimni Islaamaa guddaan, guyyaan kiyya guyyaa afurii, guyyaa afur irraa hin bahuu jedhe. Kunoo isinis iflaalaa guyyaa keessan guyyaa afran kana keessatti bakka jirtan akkana. Ayyaamii arba'a, guyyaan kiyya guyyaa afurii. Tokko guyyaadhaan gabbahee, mana kiyyarraa gabbahee, nama narra beeku arkee irraa baradhuu jedhe. Ilmuma gartee gaa barataniihu isaa haa taatu, tafsiira Quraanaa haa taatu, ilmii adda addaa haa taatu, ilmii bu'aa namaa qabdu, guyyaadhaan gabbahee nama narra beeku arkee irraa baradhu, kuni guyyaa boojuu kiyyaati jedhe. Guyyaa boojuudhaati jedhama. Boojuu ni beektanii? Afaan Oromootti boojuu jechuun nama gartee gaa diina fiirra aanee dhalaa isaatii fi horii isaatii fi waa hunda walitti qabate sani jechuudha. Kuni guyyaa boojuudhaati. Afaan Arabatti beekaatiin dubbisee isin hima: yawmun akhruju wa ajidu fiihi man huwa a'lamu minni fa ata'allamu minhu fahadha yawmu ghaniimatii jedhe. Guyyaadhaan gabbahee nama narra beeku arkee irraa baradhu, guyyaan kun guyyaa boojuudhaati jedhe. Kunoo guyyaan nama namarra beeku arkanii irraa baratan guyyaa boojuudhaati. Tokko guyyaa tokko. Tokko yawmun akhruju wa ajidu fiihi man huwa mithlii fa atadaakaru ma'ahu jedhe. Tokko guyyaadhaan gabbahee nama akka kiyyaa beekumsa keessatti hangaan an beeku arkee wajjin ilmi irra dhaqadhu. Mudaakaraa ogguu jedhan dubbiin jabduudha. Ilmii nama gartee akka keetiitiin wajjin wal gaafachuun jabduudha. Guyyaadhaan gabbahee nama beekumsa hanguma kiyya beeku arkee wajjin ilmi irra dhaqannu kuni fahaadaa yoomu darsii, kuni guyyaan kun guyyaa barnoonni kiyyaa kanaa jedharra. Kanuma gartee zamiila beeytaan se'a, biyya Arabaa jirtaan se'a. Duuba nama akka keetiitii wajji, barata akka keetiitii wajjiin ilmi irra dhaqattee jechuun wal gaafattanii, wanni tun akkami, ilmiin tun akkami jettanii wajji irra, kuni guyyaan barnootaa kana jedhe. Ammoo guyyaan barsiisaa arkadhee, sheeka narra beeku, nama beekumsa narra beeku arkadhee irraa baradhu, ilmii biraatu tanum Quraana faa dhiisii wiigaa. Suni guyyaa boojuudhaati jennee guyyuma walitti qabate jechuudha bar. Yoo duniyaa beektees gamaa gaman asis kuma fudhadhu, achiisis miliyoona fudhadhu, achiisis marroo jaanii kan si walitti qaban san gartee akkasani sun guyyaa amma lamaan dubbadhee akeekkadha. Akka kana guyyaan sadeeffaadha, yawmun akhruju, guyyaadhaan gabbahee, wa ajidu fiihi man huwa duunii, nama naa gadii arkee, fa ucallimuhu fahadha yawmu ajrii, kuni guyyaa galata kiyyaadhaati. Guyyaan galata Rabbi biraa barbaadu guyyaan gabbahee nama gartee beekumsa hanga kiyyaa hin beeyne arkee barsiisu. Kunis nama barnootatti haajamu ta'eeti beeki. Gariin namaa kanuma beekumsa hin qabne, jaahilummaan kun, wallaalummaan kun if ol fufuudhee akka waan sheeka gartee bakka gahee yookiin nama gartee ilmii akka honga gaheetti ka ilmi namarraa fudhannee jira. Kunis ifi taphatu jira. San hin geenye dura. Guyyaan sadeeffaadha, guyyaadhaan gabbahee nama naa gadii arkee isa barsiisu. Guyyaan kun maali jenne? Guyyaa boojuudhaati. Guyyaa ajrii yookiin galataati jechuudha. Guyyaa sadi barree jechuudha. Guyyaa afreeyfaati wa yawmun akhruju guyyaadhaan gad bahee fa ajidu fiihi guyyaa san keeysa akkaniin arku man huwa duunii wa ya'lamu wa yara annahu fawqi guyyaadhaan gad bahee nama beekkomsaan nan geenye arkee kanaa gadii arkee kakkasii wajji wa yara annahu fawqi sirraan beeka jechuu ka yaadu ka si gubbaa si oliin beeka jechuu ka yaadu kana kan hin qunnamuu jedhe. Kan akkam godhuu ta'a duuba Khaliil ilma Ahmad? Haa isinii galtu akkanaatiin ni jira. Kanummaan gartee gaa baccalli kun ka waa takkaa hin beekne ka gartee mataa samii keessa qaqqabatee jiru kana gaafaan arkee fahaadha laa ukallimuhu wa aj'aluhu yawma raahatii jee kanan dubbisuuhi guyyaa boqonnaa kiyyaatiin godhaa jee sii galee guyyaan hafuura fudhadhuuhu maaliif Boonaan namaatii fi namni qaanfatus ilmi itti hin gahu beekamaadha. Maaliif? Al-ilmu harbun lil fata al-muta'aali kasayli harbun lil makaani al-aali. Barnoonni baratamu kuni lola wal lola qaba nama boona qabuun jechu. Fataa jechuun guddaa humaan taane ijoollee humaan taane dardara qofaa miti. Akkana harbun lil fata al-muta'aali nama boonuuf wal lola ilmiin. Kasaylu harbun kasayli harbun cufattuu ni jira. Akka galaanni nu lolaatti lil makaan ilaali jedhan tulluu yookiin lafa gartee daagaa akka galaannitti hin gorretti ilmiin nama gartee gaa mataa ol qaqqabu samii keessa ilmiin itti hin gortu. Barnoonni ilmiidhaa itti hin goru. Kana maddii tana gahee asiin madduma tanaan galaanni irraa yaa'ee kutaa mitiire. Kanaafuu boonaan namaatis akka tulluudhaati jechuudha bar. Wal lola ilmii qaba. Kanaafuu isin har'a guyyaa kunoo 4 dubbanne. Guyyaan barataa ilmiidhaa guyyaa afran kanarraa hin bahu. Guyyaa barataa ilmii qofaa miti guyyaan sheekaatu hanganarraa hin bahu barsiisaadha. Ee guyyaa galataa namni hin barbaanne ni jira. Guyyaa ilmiin ida'anne. Qul rabbi zidnii ilmaa. Ee jechuu ka quraana keessaa ni beeytanii. Kabajaa ilmiitiif tunuun numa geessi jechuudha bara qur'aanni tokkichaan kunuhu. Yaa Muhammad mee bar yani beekumsa naa ida'i na kadhu tana qofa. Duniyaa naa ida hin jenneeni bar. Doolaara Amirkaadhaatii miti yuuroo moo maarree beeytaami ka feeteehuu jettu odoo si bira guutte bu'aan qabu beeyna kuni gobla bookeedhaan mizaanu. Kanaafuu wanni jennu arra faayidaan tun hangi tuni haa isinii galtu guyyaa keessan bakka jirtaniif laala. Guyyaa galataa keessa jirtan moo guyyaa boojuu keessa jirtan moo guyyaa barnootaa keessa jirtan moo moo zalaalan guyyuma boqonnaati. Gariin namaa bar Yeruma akkatti nu rakkate tana bakkatti gubnu barbaanna je'ee asumaa gartee musalsala yookiin waan adda addaa kanuma afaan taa'ee dhiiraa dhalaan riboota garagalcheechumaan harafuu jira jan zalaalam irraa achi wanni dalagaan isaa takka illee hin jirtu. Gabbanee kitaaba rabbii maaliif hin dhageeffanne? Maaliif ayata tokko naffazne? Yoo hifzii nafte maaliif ma'ana ayata tokko hin baranne? Alaykum bil ilmi akka gaarii barnoota keessan jabeeffadhaa wannin isin himu kana baarakallahu fiikum. Haa laallu nuti guyyaa kam keessa jirra? Guyyaa hanga kana keessaa yoo dhabamte bakka ati jirtu hin beeknu yookiin yoo guyyaan cufti guyyuma boqonnaa sitti ta'e guyyaa raahaa sitti taanaan kasaaraa keessa jirtaa hin beeki. Akka kana insha Allahu ta'ala amma kunoo itti dhihaanne darsii keenyatti insha Allah jala hordofaa akka gaarii qalamaa fi waan itti barreeffattan qabadhaadha. Bu'aan takka yookiin faayidaan takka isin dura hin dabrin. Afaan dubbachu jirruun afaan ummata Oromoo jedhanii afaan bareedaa san jechu. Namni afaan kana beeke abbaa fedhee haa taatu akka gaaritti haa bu'aa buufatu akka kana. Inshaa Allah tafsiirri keenya tafsiira salafaati. Jabaadhaa nu wajjin nu qaree Ramadaan baarakallahu fiikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس. والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Gaarii. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Akka gaariitti itti dhiyaadhu. Suuraa fooyyessi fakkaatti. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Akkana jedhuuba gooytaan ida shamsu jechaan hoggaa aduun uwwirat jechaani maramtee jaa hoggaadha aduun maramtee aduun tun maramuu fiteeysi yoggaadha aduun maramte maramteeti kam taati. Guyyaan guyyaa qiyaamaati bar yoo gartee gaa qalbiin teenya laafuu dhabde malee jalarraa kaafnee wanni qara'aa jirru kun hedduu guyyaa qiyaamaati. Idha shamsu jechaan hoggaadha aduun jee kuwirat jechaani maramtee jee maramte akka imaamaa maran kanatti akkasitti hoggaadha maramte maramte akkam taati maramteeti ibidda keessatti darbamti. Maramtee ibidda keessatti hoggaadha isiin darbamte rabbiin isii tana mareeti aaduma tana maree tanuu ibsitu tana ibiddatti darba. Maaliif jecha warra gartee isii gabbaree meeqaatamii aduu gabbaru jira bar kana isaan aarsuudhaaf isaan xiqqeessuudhaaf jecha rabbiin akkasitti isii ibiddatti darba. Maaliif jecha wanni namni gabbaru waan fedhee haa taatu ibiddatti gubatuu ta'a. Innakum wamaa ta'buduuna min duunillaahi hasabu jahannama jaa rabbiin. Isinii fi wanni isin gabbartaniis goytaa gaditti qoraan jahannamii akka kana jechuudha. Saniifuu aduun maramteeti ibidda darbamuu jiraatti akka kana jecha. Wanni gartee ilmi namaa gabbaru rabbii gaditti ibiddatti darbamuu jiraata. Warra gartee gaa kijibaan gabbaran taate malee sheekkan faa meeqaatam gabroottan rabbii warra toohidaa ka gabbaran kun ibiddatti hin darbamu immoo kuni ibiddatti hin darbamu. Maaliif rabbiitu nuu hime inna alladhiina sabaqat lahum minna alhusnaa inna alladhiina isaanan sabaqat dabrite lahum isaaniif ka dabrite minnaa nurraa alhusnaa jechaani toohinni ka dabriteefi takkaa warra jannataati jechuun ulaa'ika anhaa mubaaduuna ormi akkasii kan namni illee hin gabbaru jahannam san irraa fageeffamoodha. Laa yasma'uuna hasiisahaa shokomsaa isii illee hin dhagayanii ibidda seenuu dhiisi shokomsaa isiidhaatu hin dhagayanii. وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون جه ربين isaan waan lubbuun isaanii beeyte keessatti waaroodha je jannata irraan bahanii akka kana gartee san keessatti waaroodha. Idan kana jechuu gartee ga aduun hoggaadha maramte akkam taate hogguu jenne ibiddatti darbamuu teessi jechaadha. Kanaafuu rabbiin akkana jee idha shamsu hoggaadha aduun kuwwirat jechaani maramte jekka jirtu kanarraa hoggaadha maramte. Kanaafuu ibnu abbaas faan akkana ja'a man sarrahu an yanzura ilaa yawmi alqiyaamati namni gartee isa gammachiise gara guyyaa qiyaamaa laaluu ka'annahu ra'yu aynin akka waan gartee harkaa ijaatti ka laaluu fedhe akkasi ka fedhe falyaqra idha shamsu kuwwirat suuraa tanaa fi idha samaa'u infatarat wa idha samaa'u inshaqqat kana haa qara'uu hija. Namni guyyaa qiyaamaa ijaaniin arka jechuu barbaade suuraalee sadeen tana haa qara'u. Waan fooyyeedhaa miti. Akka kana duuba rabbiin akkana jee idha shamsu jechaan hoggaadha aduun kuwwirat jechaani maramte wa idha nujuumu jechaan hoggaadha urjiileen inkadarat jechaani dhangalaate takkaa'u bubuute hoggaadha urjiileen dhangalaate yookiin bubuute. Ayata biraatu hime, وإذا الكواكب انتثرت. Booroyte jetteen fassarin kitaaba Rabbii daayte. Naqliin qabdu walaa waa takka yoo kan beeyne taate dura barnoota. Akka kana jee وإذا النجوم hoggaadha urjiileen انكدرت jechaani dhangalaate, takka hoggaadha facaate samiirraa yookii bubuute. Kaayanni biraa hime sanii afaan Arabaasii waan inni himuun qabu تساقطت من السماء ija Qurxubiin faanii akkan hoggaadha urjiileen dhangalaate. وإذا الجبال jechaan hoggaadha gaarroowwan سيرت jechaani oofamte, dachii tanarraa buqqaatee hoggaadha oofamte, bifa adda addaati oofamtee فكانت سرابا akka waan gartee ga'atuu guyyaa orraa yeroo orraadhaa ta fakkaattu akkas taate wal dhooytee bifa gaaraa. Yoo Rabbi fedhe yeroo biraati bal'inaan gartee gaarraa dubbachuu ta'a, takkarraa kaafne hanga isin taatu. Hoggaadha gaaroowwan jee سيرت jechaani oofamte jee, hoggaadha oofamte dachii tanarraa buqqaate amma gadhawaaf Rabbiin godhe. Akkana duuba hoggaadha وإذا الجبال hoggaadha gaarri سيرت oofamte, bakka jirtu tanarraa oofamte, buqqaafamte, dachiin gartee walitti diriirtu hoggaadha taate. وإذا العشار hoggaadha haashaan rimeyni siidhaa baatii 10, takkaa gaalli rimeyni siidhaa baatii 10 عطلت jechaani lakkifamte jem. عطلت jechaan hoggaadha lakkifamte. وبئر معطلة juu Rabbiin eela lakkifamtuu jechuu bar. Ona jechuun akkasii bar, onsiifamte jettuun sanuma lakkifamuudha. Akkana jeeni duuba Rabbiin وإذا العشار akka kana takka qofaa miti, hedduudha bar. Hoggaadha gaalli yookiin haashaan rimeyni siidhaa baatii 10 عطلت jechaani lakkifamtee nama isiitiisu dhabde. Kanuma irra caalaa gartee gaa beeyladaadhaa taate, irra caalaa gartee Arabaa fi Araban ta'in illee fedhu taate. Gaafa kana tiksiteen isiidhaaf hin jiraatin, kan halkanii guyyaa abbaan irra deemee dhalageesse mongeenye jee akkasitti hubatumma duniyaa tanarratti gaafa kana namuu quban qabaanneetu dhufuu jiraata. Akkana jeeni duuba hoggaadha lakkifamtee jetisiteedhaan maletti. وإذا الوحوش deebii waan kana cufaa wiliidhaa beekadhu. Waa 10 Rabbiin dubbate, akkana waa 12 Rabbiin dubbate dhufaa kunuu jira. وإذا الوحوش hoggaadha bineensi ala galu حشرت jechaani wali qabamte je Rabbiin. Hoggaadha wali qabamte ifii fi namaa wajjiinis, ifiifis bineensi duratti wal nyaatu hundi wali qabame, namaa wajjiinis wali qabame, ka duratti bineensa alloollatuu fedhuu fi ka dura leencarraa baqatanii fi wanni adda addaa hundi guyyaa namaanis wali qabamtu dhufaa jira. وإذا الوحوش akkana jedhe cufa waan lafarra deemuuti, bineensa alaa qofaa miti ka Sheekh Ibn Uthaymiin baanu, hayawaanni kunis sanuma. Garuu kana jechuu jalqabatti gartee gaa kan mana namaa walitti hin qabanne qabamne kanaatu kunoo namaa walitti qabamuu jiraata, ifiifis walitti qabamuudhaaf jiraata jechuudha. Akka kana jee gaara walitti qabamte bineensi ala galoo gaara walitti qabamte jee matuma siitiifis akkasuma namaa wajjin isa guu walitti qabamte. Akka kana hoggaadha walitti qabamte, akkana ifii walitti qabamte akka hadiisa sayya keessa dhufetti, akkana hadiisa Muslim keessatti akka dhufetti, hamma gartee gaa re'eetti yookiin beeyladaa re'ee qofaa miti, bineensi gaafa qabuus ni jira. Hadiisa keessatti akka dhufetti isiidhaa fi namni ni walitti qabamee ويقتص لبعضها من بعض garii siirraa bar qisaasni yookiin kafaltiin irraa ogguudha godhamee حتى يقتص للبهيمة الجلحاء التي ليس لها قرن من البهيمة القرناء كما في صحيح مسلم. Akka gartee gaa beeyladaa takkaa bineensa re'ee qofaa miti, gaafa hin qabneef ka gaafa qabu ka gartee diree sanirraa akka kafaltiin hanga godhamu takkatti akka kana jechuudha. Hoggaadha kana gartee isaan jidduttis isii wali qabamte Rabbiin kana isaaniif irraa kabalee dhiiroo akkam taati tunoo tun akka taatu فكانت هباء منثورا aduu gartee gaafa hoddaan seentu san akkasani dhukkee taatee facaafamti tun cufti siidhaatu eega Rabbiin cufaafuu irraa kafalee akka kana jechuudha. Kanaafuu achi booda gartee san taati edaan tanaafuu. Kaafirri hundi yaa laytanii kuntu turaabaa wanni cuuf warra beeyladaa tana ijaan argan jechuu kan Rabbiin gartee gaa biyyee godhu tana biyyetti deebisu san akka kana jechu. Kanaafuu Rabbiin akkana jee: Idal wuxuushu jechaan hoggaadha bineensi halagal hushirat jechaan wali qabamte, namaan wajjii fi ifiifiis wali qabamte. Waidal bihaaru hoggaadha baharoowwan takkaa bishaan gurguddaan kunees sujjiratti qabsiifamtee ibidda taate. Sujjirat jechaani qabsiifamtee ibidda taate. Akka kana ibiddinis bishaan kunis ibidda deebi'u jiraata. Widan nufuusu hoggaadha lubbuuleen takkaa cufti lubbuutu zuwwijat jechaani qindeeyfamtee je waahila siitii wajjiin hoggaadha qindeeyfamte. Eenyu wajjiin? Tokkoon hin fassara jee bar. Widan nufuusu hoggaadha lubbuuleen zuwwijat jechaan heerumsiifamtee jechuu loolu bar. Taasittiin heerumni achi heeruma jee warri jannataa dhuga sun ni jirti, ta warra azaabaa fuudhaaf heerumni wani kanaa isa jirtii miti. Nama gartee gaa quufee nagaa qabuu waan san yaadataa bara. Duuba akkana sun qananii guddoo. Widan nufuusu jechaan hoggaadha lubbuuleen cufti lubbuudhaatu zuwwijat qindeeyfamte. Maalii wajjin wali qindeeyfamti? Nama akkasiitii wajjin, badaan namaa badaa akkasaatii wajjin, muuminni muuminaan wajjin, kaafirri kaafiraan wajjin, akka kana jechuudha bar. Hoggaadha qindeeyfamte akka kana bar. Zawji jennaan namni gariin gartee fuudhuma qofa kasee jira bar. Akka kana bar fuudha jechuun ahaa je'e, zuwwijate daan heerumsiifamte je'e. Duuba sanii miti, cufti gartee gaa gosa waan Rabbiin dubbatee uumaa Rabbii tanaa tanamaatu cuftinuu gara waliiti akkasitti. Wa kuntum azwaajan thalaathaan juu Rabbiin. Akkana jechuun maali? Ni taatan isin gosa sadi taatanii jechuudha bar, bakka saditti qoodamtanii akka kana. Uxshuru alladhiina zalamuu wa azwaajahum min juu bakka biraatti wali qaba orma badoota kana, orma naa gadi waa gabbare, orma lubbuu fi miidhe kanaa fi akkana. Wa azwaajahum gariin bara warra isaaniitii wajjin seeyaan seeyaa hin sitti hin fakkaatin. Wa azwaajahum badoota akka isaaniitii wajjin jechu, warra isaan fakkaatu wajjin walitti qabaadha akka kana. Fa yawma alqiyaamati yudammu kullu shaklin ilaa mithlihi, cuftinuu garte gara nama isa fakkaatutti maxxanfamaa bara. Ahlul khayri ila ahlil khayri, kunoo gandi nagayaa warri ibaadaa Rabbii godhe, warri toohidaa gar tokko. Wa ahlu sharri ila ahli sharri, warri asin nama hataa bare, warri asitti gumnummaa dalage, warri waan adda addaa dalage, fattaaltonni cufti gar tokko. Kanaafuu Rabbiin akkana jee: widan nufuusu jechaan hoggaadha lubbuuleen cuftinuu kulluhaa ka Sheekh Ibn Uthaymin takka rafne bara zuwwijat jechaan qindeeyfamtee je nama akkasiitii wajjin hoggaadha qindeeyfamtee. Widal maw'udatu su'ilat je Rabbiin hoggaadha joolleen jakkaahuu intalti dhalaadha tagartee jirtuu ajjeefamte su'ilat gaafatamte. Isiin gartee gaa akkana intalti dubraa takkaahuu ijoolleen dhalaadha tagartee isii jirtuudha ajjeefamte su'ilat gaafatamte. Bi'ayyi dhanbin dilii kamiifi qutilat ajjeefamte jechuudhaan hoggaadha gaafatamte akka kanatti. Wa'dal banaati jedhaniin jiru dhalaa gartee gaa tuni orma jaahiliyyaadha, keessumahuu Araba ammallee ka dhalaa jibbuu hangan qabu. Jaartiin dhala dhalte hogguu jan Araba qofan seyin, Oromoo keessaa ka loluu sunuma jira. Jaartiin bara akkana akkana mana hakimaati ban intala sii dhalte oggoge tanuma dhalte jee guyyaa meeqa dhaltee fi bar meeqaatam hin jiru ka fuulli isaa guuramu ka Rabbiin baan hogguudha gartee gaa dhalaadhaan gammachiifame akka kana jechuun. Moo xabi'aa namaati jetta? Xabi'aan namaa xabi'aa fi namni Quraanaa fi hadiisaa wajji oofu qaba. Wanni xabi'aan hin dandeenye ni jirti, dhugaadha. Takka sodaa bineensaa tunfaan akkas. Ammoo qananii Rabbiin namaa kenne meeqaatam ka ilmoo dhabee bakka meeqaatam deemaa jiru hin jiru. Rabbi haa kennuufi nama ilmoo hin qabnes. Kan kun amma diqaalaa meeqa dhaleetuma xaasaanii doofaa keessa yoo kabeeytu taate achi darbee bakka meeqaatamii guuran diqaala abbaa Yaaqub nuun gaafatin gaa. Karaa badii dhadhoosi duraa qajeelche ilaali goyyoo humaan dhilataa diqaalaa. Meeshee Bakri Sabaloo akka jiru. Karaa badii dhadhoosi duraa qajeelche ilaali goyyoo humaan dhalataa diqaalaa. Hangam takka gartee gaa diinni keenya afaan Oromoo. Gudeedee dhalaa meeqaatam gartee gaa dirqamaan waan biraa godhaa ture. Yaa Rabbi irra nu aansi. Akka kana duuba Rabbiin akkana jee hoggaadha intalti duute jiru ajjeefamte jira ajjeefamte akkana joolleen akkana jirtuu ajjeefamte su'ilat gaafatamte aslitti dhalaadha irra guddaa namni dhiira gartee qalbii namaa feeti akkana su'ilat jechaani gaafatamte maali gaafii akkam ehee su'aalli asii gaafii akkami akka kana kakka kaazin kunfaan su'aala tawbiik hin jiru isuma tanaatti xama deebiin siif dhufaa jira. Bi'ayyi dambiin jechaani dilii kamii fi qutilat jechaani ajjeefamte jecha oggaadha gaafatamte je oggaadha gaafatamte hay duuba asitti kana ogguudha jenne hay tun duuba ilmoon gartee yookiin intala taatus arra dhiiraas namni gartee gaa ajjeesaatu ilmoo dhiiraatis gariin namaa kanuma tapha san qofa fedhu waan ilmoo kan feenee jira bara taphuma gartee gaa san qofa ka fedhuutu jira taphni namayyuufu ni gala kaa'e hirriibuma nagayaa san qofa fedhee ilmoon hin dhufiyya meeqaatam dhalaan kiniina nyaattee meeqaatam dhalaan ilmoo ofirraa baafte odoo nagayaan dhalatte gara rabbiitti illee gartee gaa galata guddaadha qabdi keessuma dhalaa haa taatu ta biraa haa taatu ilmoo ofirraa baaftee meeqaatam bakka du'aa geesse haddi suulaa haraja jedhan tana himii hangan qabdu dhiira qofaa dhalaa qofaa miti bararrafa. Tanaafuu meeqaatam dhaluma dhalle kan barbaadu hin jiru. Ta gartee ani hin dhalle isiin tun hin dhaltu jechuu hogguu arge takkasii ka barbaadu meeqaatam. Kan nabiin alayhi salaatu wassalaami tazawwaju alwaduuda alwaluuda dhalaa gartee kaan ilmoo isinii dhaltu ragaan kanaa ta isin jaalattu fuudhaa kaju maaliin beekanii jaa. Ganda isaanii ka horu kaanuma gartee guyyaa qiyaamaan isiniin hin gartee gaa heddummina gartee gaa isiniin hin dhaadadhaa kajuusan kanaafuu ka gartee arra ilmoo dhalaa qofaa miti akka kana ka gartee ilmoo dhiiraa ajjeesuu san kan qabu akkana duuba rabbiin hoggaadha gaafatamtee maaliif ajjeefamtee jechuudhaan hoggaadha gaafatamtee akkana duuba فإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا nama meeqaatamii miti intalaa sii dhalate hogguu jedhan fuula guuree moo biyya keessatti tana firraa hin ajjeesamoo ulamaa'iin teenya hedduu aadaa gartee arabni qabdu jedhantu ammoo gara boodaa gaamma namni meeqaatamiitu ilmumaa kan feene jira akka kana duuba asitti tokko yoo chi'a sutaalee gaafiidhaa beekadhu akkana gaafiin jirtu maali yoo tokko akkamitti gaafatamti tun maali wanni isin xixamtee gaafatamtuuf isin jeefamtee takkaa isiif hin beeyneetu jeesanii arabni isii katti areeda irraa biyyee haytu ka inni boolla qotuudhaaf itti darbuu deemu إنا لله وإنا إليه راجعون وما أعظم المصيبة maaluma akka guddise balaa kana akkana ka areeda gartee jaahiliyyummaa keessatti isii areeda irraa guddattee duruu abbaa abbaa jettee biyyee inni isii gartee gaa bara awwaala isii jirtu tana anumaan wajji nyaattiif malee waan biraati akkasitti biyyee isii irraa fuutu ajjeesee jirtuma tana maal ajjeesaa mi boolla darbee biyyee itti garagalchuu jira kana malee ta'eef hin beekne tanuma akkanumatti bakka gartee isin abbaa abbaan jeen hin geenye hunda ta'a akkasitti awwaaluu jira kanaafuu asitti gaafiin asi jirtu isin miidhamtuudha isiif hin beekne faadha ajjeesanii awwaalanii darbanii hay wanni takka gartee gaa eeta dirqamni irraa hin jirre maali isiiniif hin ajjeefne akkamitti gaafatamti yoo je'oo وما الجواب deebiin kanaa maali maali wanni isin gaafatamtuuf mooduruu sii galeen si'a gaafii tanaatu achitti gaafii xixinsaatiin jeemi asitti deebiin kana akka Sheekh Ibn Uthaymin baanu رحمه الله تعالى wanni gaafiin asilleen gaafi kumarree kun tana jeesani kaazin qofaami kuma Sheekh Ibn Uthaymin faan jiru السؤال هنا سؤال توبيخ naa isinii galu xixiinsa bar wanni gaafatamtuu maali hogguu jedhan nama isii jeese san jiraa gartee jirtu awwaale san san xixuudhaaf jechuudha. Sani jechuudha bar إنما تسأل توبيخا للذي وأدها nama isii gartee jirtu awwaale san وأدها jechuun ka jirtu awwaale san xixuudhaaf jecha bar waan biraatii miti. Saniif jecha jechuudha bar. لأنها تسأل أمامه fuuldura isaatti gaafatamuu taysii bar. Akkana لا إله إلا الله meeqaatamii rabbii sodaa dhabee ogguudha gartee gaa laallu gartee gaa waa meeqaatam arra namni hedduu ijaan argaa jira. Tamana namaa teessulleen. Ta ilmoo gartee mana namaallee ta ajjeeftu ija teenya tanaan garre kanatti dhooytee dhooytee way quba qabdi kaameraan na waraabu jira. Meeqaa ta'ame keessumaa biyya Arabaa faatti ta tanaan ilmoo namaa hissiidhaa jecha jeeftu la ilmoo xiqqishoo ija teenya meeqaa tam garre. Way quba qabdi manni kaameraa keessa jira. Akkana duuba ee wanni garte isii tanaatu fuuldura siidhatti gaafatamu ta'isi jechaadha bar. Maaliif si jeese namni sun isiin tummaa si jeefte jeen Rabbiin gaafatu jiraata. Idan fayuqaalu bi'ayyi dambin qutilti akka Sheekh Ibn Uthaymiin baanu mee diluma tamiif ajjeefamte ati. Ni dubbattii bar ilmoon asitti hin dubbanne tan awwaalantunis akkana o qutilat jedhanii maali wanni ajjeefamteef maali balleessaan ati qabdu maali yaa lubbuu tanana. Eenyu arma jira arma dhaabbata namni si jeese akkana intalti isii jeefte haa taatu akkana gurbaa isii jeese haa taatu gariin namaa zaalimni ni jira meeqaatam dhageenye rabbi isaa haa sodaatu namni gariin oggaara gartee ilmoo takkaa wajjin intala takka fuudhe ka gartee gaa dhoysaadhatti isuma tanarraa jeesee haadhumaa wajjin gartee hirriiba baanan san qofa fedhuu jira. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Fattaqullaaha azza wa jalla. Yaa nama akkanaa rabbii kee sodaadhu. Yaa nama badii kanaa dalagu. Rabbii kee sodaadhu. Guyyaa tokkoon dhufaa jira jechuudha. Kan fuuldura rabbii dhaabbatamte ajjechaa sanirraa gaafatamuu teessa. Akka kana fuuldura isaa gaafatamti tanaafi jechaadha bara. Akkamma nama tokko kan waa balleesse kan nama gartee tumee dhahe arraan tan mootii dura fidaniituma mana hidhaa geessanii takkaawuu gartee gaa itti gaafatamaa duratti ka dhawame sun ogguura gaa dhufee namni itti gaafatamaa maal gaafata? Maaliif si dhahe gurbaan kun? Arma dhaabbataa bar keessa dhabe akka Sheekh Ibn Uthaymiin baanu akka kana fakkeenyi bar. Duniyaa tanarratti umma nama wal lole takkaa tokko yoo du'ee dhufee nama ka zallamu taate tumee fuudhanii bakka mootummaadhaa oggoo dhageessan. Maaliif si dhawe? Maal wanni diliin ati qabdu maal balleessaa ati qabdu ni jira? Hin jiru waa takka illee. Akka asittuu akkasi gaafatamtu fuuldura Rabbiitti wanni isin gaafatamtuuf namticha saniif jecha jechuudha. Isin balleessaa takka illee hin qabdu. Kanaafuu Rabbi isaa haa sodaatu ilmi namaa namni waan akkanaa dalaguus. Akka kana namni ilmoo jirtu ajjeesu takkaa ka jirtu awwaalu eega lubbuu godhattee akeekkadhaa akeekkadhaa. Akkana wayda suhuufu jechaan hoggaadha waraqaaleen akkana waraqaaleen dalagaalee namaa nushirat jechaani bal'ifamte jee hoggaadha bal'ifamte akka kana hoggaadha bal'ifamte akkana cufti namaa kitaaba takkaa mirgaan takkaa bitaan yookiin dugda duubaan hoggaadha kenname jechuu ka dahaak ji'u sani na'am akkasani jechuudha bar hoggaadha bal'ifamte kitaaba nuti hin beeyne ka dalagaan teenya cufti keessa katabamtee dhufaa jira. Yalqaahu manshuura akka jiru rabbiin san banamaa kunoo yoo namu ani hin qaraaneedhaa namu akkanumatti irraa dubbisa. Sani rabbiin baana hoggaadha waraqaaleen dalagaa namaa nushirat jechaanii bal'ifamtee hoggaadha bal'ifamtee namaaf hoggaadha bal'ifamtee wayda samaa'u jechaan hoggaadha samiin kushixat jechaanii baqayfamtee kushitaa kanaa beeytaa adeem Hoggaadha samiin bal'ifamtee jee takkaa baqayfamtee akkana baqayfamte jechu akka khalloo gartee re'ee irraa takkaa horii irraa baasan sani kashtii jechuun akkana bar ida samaa'u jechaan hoggaadha samiin kushitat jechaani baqayfamtee akka jirtu kanarra takka hoo kushitat aayatuma kaaniin fassarree yoggaadha kushitat jechaani maramtee samiini maramuu fideeysi akkana hoggaadha samiin maramtee takkaa baqayfamte akka kana jechuudha bar buqqaafamte isiinis duniyaan tun diigamuuf teessii bar tan amma namni baasii wallaale tana gariin gartee warra rabbitti kafree akkanuma dur jirtiin tun abba qabdi Ida samaa'u jechaan hoggaadha samiin kushitat jechaani baqayfamte yookiin maramte yooma naxwi samaa ka xayyi sijilli lilkutubi yaame rabbiin tafsiiruma sani jechu maanaan baqayfamuuti sanuma maramuma jechu. Akkana guyyaadha gartee samii marru akka barreessaan tokko waraqaa marutti kaxayyi sijilli jechuun barreessaan akka marutti lilkutubi waraqaa barreesse itti barreesse takka walin maru takkatti jecha tiiffatuudhaaf haa taatu akka namni walin maru sanitti gaafa samiin tun maramte jechuudha bara. Samummaan asitti imma samiin laaftuun tahin tuni samiin jabduun tuni arra samiin tuni keenyan tiifamaa akkana. Wabanaynaahaa bi'aydin, banaynaahaa bi'aydin je Rabbiin. Isii tana ni ijaarre, bi'aydin jechaani humnaan ijaarre jechuudha. Humna jabduu akka kana jechuudha bara. Tabaroo jabduudhaan ijaarre akka kana jechuudha bara. Wabanaynaa fawqakum sab'an shidaadaa ja Rabbiin. Isin gubbatti ni ijaarre ja, torban jajjabduu tana ijaarre, waan laaftuu sitti hin fakkaatin. Tanuma rakka jajjabduu tanaatu. Tan Rabbiin akkana jedhee hime tana guyyaa qiyaamaadha maramuu teessi, diigamuu teessi. Akka kana jechuudha bara. Wassamaa banaynaahaa bi'aydin, wanni Rabbiin cufu waan jabdu, isii jabduu jechuudha bar, tabaroo jabduudhaan ijaarre. Tokko dhufee wassamaa banaynaahaa bi'aydin, harkoowwan keenyaan ijaarre, numaa ayata sifaat balleessaa yoo jee, bakka loohaatti baraafatan san yoo baraashatanii gad deebi'ee barachuu qaba namni akkana jedhu. Ni galee? Namni aayata kana harkaan fassare, bi'eeydinii harka Rabbiiti jedhee namni fassare, humnaan fassaruu dhabee, biquwwatiin fassaruu dhabee, bakka loohaatti baraafatanii namni gartee bakka ijoolleen itti quraana qaraatu san haboo ati fooyyesseete yaa boo, achi gad deebi'ee loohaa baraashatee jalarraa kaasee haa qara'u, namaan moramuudhaa miti. Yookiin aayata sifaati namni itti fakkaattees aqiidaa hin beeku. Akka kana jechuudha bara. Kanaafuu lamaan islaaman salafan wa khalafan, wasamaa banaynaaha bi'aydin ay biquwwatin, akka Ibnu Abbaas jedhu, Mujaahid, Qataada, Thawri wa ghayru waahidin min as-salafi wal khalafi, Hafiz Ilma Kathiir baana akka kana jechuudha bara. Humnaan tabaroo jabduudhaan ijaarre akka kana jechuudha bara. Wabanaynaa fawqakum sab'an shidaada, isin gubbatti torban jajjabduu takka gartee egaa jaarre jedha Rabbiin. Gombisaa nu gubba godhe kana akka kana jechuudha. Ulamaan Islaamaa Qurxubii dubbadhu, Xabarii dubbadhu, tokkollee isaanii akka kana akkuma Ibnu Abbaas fassare kana. Bi'eeydinii namni asii jalaa qabu kaafirraa haqu. Namni harkaan jechuu sheekha kiyyarraan akkana barreesse haaya je'ee laa dogoggoraati irraa haaqu. Harkaanii miti, akka kana jechuudha bara. Eeydinii fi duuba yadiniin namni gartee egaa addaan hin galiniif, akka gartee Ibnu Khuzeyman baanu kitaaba isaa ka toohidaa keessatti, namni tun addaan hin galiniif bakka gartee egaa ijoollee itti barsiisan sani gad deebi'ee baratu qaba. Haadaa leessa min keesii ana. Haa? Abbaa Abdallaatii mitii bar. Dhiira gartee. Dhiira waaturraa dhiira ta dirree mana goote. Koromoo jettu sanii. Ta kitaaba Rabbii akka gaarii goote. Akka kana jechuudha bar. Tanaafuu Shinqiixiin faan gartee kitaaba isaa Adwaa'ul Bayaan jee dhuguma sanitti ifa gartee gaa Qur'aanaan ibse san keessatti akkana ja'anii bar. Duuba faqad ghalita akkana ja'anii bar. Faman dhanna annahaa jam'u yadin, isiin tun eeydiniin achii sun gartee harka jechuu, hedduu harkaati jechuu katti fakkaatte, fi haadhihi laaya faqad ghalita ghalatan faahishan, dogoggora guddaa dogoggore jechuudha. Maaliif aada ya'iidu aydan, harka bar harkaa miti, wama takka qofa jechuun maas hedduudhaa miti kuni akka kana. Tanaafuu Ibnu Khuzeymaa rahimahullahu ta'ala kitaaba isaa kitaaba toohidaa keessatti oggaadha dubbatu, fuula 87 keessatti oggaadha dubbatu akka jedhe, eega gartee irraa dubbate, hadiisa gartee irraa dubbatee achi booda akki jedhe: walquwwatu innamaa tusamma al-ayda, akkana humniti al-ayda jedhaniini bilugati al-arab lal-yada, harka yada jechuu fi ayda jechuun adda jechuu. Faman laa yufarriqu bayna al-yadi wal-aydi, namni yad harka jedhamuu fi wal-aydi humna jechuu kana kaddaan hin baratin kan beeyne, فهو إلى التعليم والتسليم إلى الكتاتيب أحوج منه إلى الترأس والمناظرات. Namni kanaa faayidaaf hin dubbadhe, namaan falamuudhaa miti, yookiin aayata sifaatutti fakkaatee akka nama aqiidaa beeku qilleensi nu gara isaan afuufne gartee, akka ulamaa'iin teenya abaluu ilmii beekaa hogguu jedhan warra jiru jira, qilleensi nu gara isaan bubbifne. Sheekh Aliyyi keenya gooroo waa cufaa rahimahullahu ta'ala abaluu nahwii ni beekaa hogguu jedhan ja zigalee. Tanaafuu wanni jennu, torban jajjabduu tana Rabbiin nu gubba godhe tanaatu guyyaa qiyaamaa maramuu taa'a. Isuma tanaan baqayfamuu taa'a akka kana jechu. Tanaafuu asitti namni wanni kun gartee aayata sifaatii sitti fakkaatte barnootatti haa jennu. Akka kana duuba Rabbiin akkana jee, hoggaadha samiiniin maramte yookii samiiniis maramte yookii buqqaafamte yookii baqayfamte. Akka gaarii barreeffadhu afaan Oromoodhaa qaceelloo qabnaan qaceelloo beeyna barreessineeti. Yoggaadha samiin baqayfamte luqqaafamte oo quli'at jedhanii tanaaf tanaan nu fassaranii bar akka jirtu kanarraa buqqaafamuu teessii bar akka kana jedhe. Akka kana yoggaa hoggaadha maramte haata kaan hin fassarree widal jahiimu jechaan hoggaadha ibiddiniisi jahannamee su'irat jechaani qabsiifamte jee hoggaadha qabsiifamte namaa fi dhagaadhaan hoggaadha qabsiifamte widal jannatu jechaan hoggaadha jannanni uzlifat jechaani dhiheeyfamte warra jannataatti bareeffamte hoggaadha dhiheeyfamte akka kana jechuudha. Afaan Oromoo bareedaa kana dhageeffadhu. Hoggaadha jannanniniisi uzlifat jechaani bareeffamtee dhiheeyfamte akka kana bar bareeffamtee kanaafi janna azaaba laaliqa kun hogguudha qabsiifamte jedhe. Laalmee wal dhaba isaanii kun immoo uzlifat jechuuni bar qurribat wazuyyinat akka Sheekh Ibn Uthaymiin baanu miidhayfamteeti akkasitti warra jannataatiif dhiheeyfamti. Hoggaadha dhiheeyfamte isiiniis hoggaadha dhiheeyfamte jegara warra jannataatti. Dubbiin kun dubbii meeqa yoo jenne asin laaluu qabna jechuudha bar. Akka kana jechuudha bar. Waa meeqa ka gartee mallee dubbiin siidhaa lafan kaayamin kan asitti jechaa jirru kuni jalarraa kaafnee yoo kalaallu taate akkana. Dimshaasha dubbiidhaa meeqa yoo jaan yookiin sharxii jedhanii warra beekumsa qabu biratti waa 12 jalarraa kaafnee haala koonu haa laallu jechaa bar. Akka kana. Akkana jechu. Duuba akkana jeeni duuba Rabbiin asitti dhumatti jechuu dubbiin cufti nuhu. Amma dura 12 jechuudha kuni beekadhu. Dimshaasha dubbiidhaa 12 kamma dura lafan kaayamin. Gariin namaa achumatti bakkaan harkee lafa darbee kutee akkasuma lafa darbee kutee hin jirtu wani kana. Akka kana duuba Rabbiin akkana jeeni idal jannatu jechaan hoggaadha jannanni uzlifat jechaani dhiheeyfamte bareeffamtee dhiheeyfamte warra jannataatti alimat jechaani beeyte. Asis irraa lafa kaayame jechuudha. Waa 12 ka oofaa jirru kana. Alimat jechaani beeyte nafsun jechaani lubbuun gaafa san beeyte maa darat waani dalayde beeyte afaan Oromooti. Waani fidde jechuun namuu oomishee achi waa fiduu ta'a bar kitaaba sii dhufa bar. Alimat jechaani beeyte lubbuun beeyte duuba alimat nafsun lubbuun beeyte maa darat jechaani waani dalayde yookiin waani carraayte beeyte dalagattee achi fidatte. Akkana guyyaa qiyaamaatii fi magaalaa waan fi nyaatan jette Oromoon galtee fi jitti bar. Si galee kiisa fi nyaatan jaan. Dalagattee gaafa sana achi waa fiddi hadarat jechuun fidde jettuun sanuma bar. Akka kana gaafa sana limat nafsun lubbuun beeyte cufti lubbuudhaatu maa hadarat jechaani waan carraatte yookiin waan dalayde beeyte je galtee fi akka kana jechuudha. Asitti dubbiin kun dhuma jechuudha bar. Akkana jeeni duuba Rabbiin waan laaftuu miti ilmi namaatti haa gorfamu waa meeqa dubbate duuba Rabbiin waa 12 dubbate jechuudha. Waan jajjabduu kan nama rifachiiftu guyyaa qiyaamaa. Akkana jee duuba Rabbiin duuba dubbiin kanaa dhumatee maas akkana jee Rabbiin falaa uqsimu niin kakadha jee duuba Rabbiin niin kakadha armaan booda eeggadhu. Kunnasii fi kunnasii yoo kadda beeytu taate arra hin hafne lamaan kan afaan Oromootti dabarraan. Ehey akkanuma laaftuu sitti fakkaatti kanuma nyaattee dhuydeetuma duniyaa akka aboo baradhu jabaadhu. Akkana jee duuba Rabbiin falaa uqsimu jechaan niin kakadha falaa uqsimu jechaan niin kakadha jee kanumaa gariin namaa banniin beeke hin kakadhu maan jennee si habarka Sheekh Nuseemin baanu tunuu ni dhibdi. Ammaa duraa dubbachaa tuman jirru laan akkanaa tuni akkana zaa'ida janiini maaliif zaa'idaa kitaaba Rabbii keessa jiraa jedha. Akkana achumatti bakkatti si deebifnee si barsiifnu jira. Akka kana zaayidaa jechuun adabaaf jecha sila jechuudha. Maaliif gama iraabaatii fi Ibnu Baaz gaafataniiti gaaf tokko rahimahullahu ta'ala leessa kamislii shay'un hay akkasitti kaafiin asii tun ziyaadaadha janii kami kana jennaan laa akka warra balaagaa jiru sanii miti ji'a iraabaatii zaayidaadha jee. Akka kana falaa uqsimu jechaani niin kakadhaa jee Rabbiini bilkunnasi isii mul'attuu niin kakadhaa isii mul'attuun akka kana jechuun kunnas jechuun. Isii mul'attu halkan ta mul'attuuniin kakadhaa je. Halkan ta mul'attuuniin kakadhaa. Maali hogguu jenne kunnasiin bar urjiileedha. Isii halkan mul'attuuniin kakadhaa. Hiikkaa tokkoo dhageeffadhu. Kalamadoo falamadaa moo falaa usimu jechaaniniin kakadhaa bilkunnasi. Urjiilee if duuba deebituuniin kakadhaa jekka tuulaan keenya juusanii. Hafidahullahu ta'ala. Urjiilee if duuba deebituuniin kakadhaa. Akka kana jechuudha. Eessarraa? Asuma ta walqixa samii jirtu ta kunoo xarafa gartee gaa samii jirtu garte akka Sheekh Ibnu Teeymiin ba'an. Akka kana yookiin maddii taan urjirraa beeynaa jee. Akka kana duuba isiin akkana jeeni falaa usimu jechaan nin kakadha. Bilkunnasi urjiilee if duuba deebituu nin kakadha. Akka kana jechuudha. Eettarji waraa ahaan jiru akka kaazinii fi abaluu fi abaluu cuftinuu akkana. Urjiileef duuba deebituuniin kakadha je. Tokkommaan jenne al-khunnas jechuun kuni mufranni isaa yookiin tokkichaan isaa maali ati kana hawii ilaale. Faqad kabamta wa rakkatta wali si baasu rabbii keeti ka jennan biyyuma teenya sanitti afaan keenya kana afaan arabaa goone si galee akkana tokkichaan isaa maali yoo sin jennu khunnas jechuu kana akkana. Duuba Rabbiin akkana jeeni isiif duuba deebituun akkana saniin kakadhee ja kaan isa jechuudha. Deebituu jechaadha bara. Takkaa huu dhokattuullees ni ja'amti akka kana. Duuba akkana jeeni Rabbiin aljawaari suuta suutaan ta deemtu yookii ta yaatu ya'iitu irraa gatame kanaasi akkana. Huzifatil yaa'u litakfiif hin jiru warri naawiidhaan kuma kana beekatin sii tuqe aljawaarii jechuudha bar. Isiin sun ta yaatu, takkaahuu ta deemtu suuta suutaan, ta deemtu, ee urjii way kana fiidee kutti, suutumaan akkasit deemti. Aljawaari jechaani ta deemtu suuta suutaan takkaa ta yaatu, akkana jeeni duuba Rabbiin alkunnasi, akkana, dhokattuu ka taate isiin, akkana, yookii galtuu ka taate bakkatti galtutta galtu. Akka kana afaan Oromootti alkunnas jechuun galtuu ka taate yookiin dhokattuu ka taate jetta namarraa dhokattuu akkana. Saniin kakadhee jaduuba Rabbiin ta namarraa dhokattu akkana jechuudha bara. Guyyaa faana dhokatti kaa guyyaa wayi mul'atti. Alkunnasi jechaani dhokattuu ka taate jeem akkana dhokattuu ka taate yookiin galtuu ka taate janta galtuu hin seentin jeni akka kana. Kuma jiini wanni adda addaa seentu kana. Kanaan kakadhee walleyli halkaniin kakadhee kunnasii fi kunnas addaan sii hime ani walleyli jechaan halkaniin kakadhee ja Rabbiin idaa as'asa jechaan hoggaadha dukkanaawe afaan Oromootii akeekkadhu hoggaadha dukkanaawe takkaa yoggaadha cuqqaalee je dukkana halkan dukkana cuqqaaleen jedhanii hoggaadha dukkanaawe jechuma sani dukkana cuqqaaluun sanuma saniin kakadhee je akka kana jechuudha bar. Yoggaadha dukkanaawe kana malee taha takkaa yoggaadha duyda gale ee lachuutiin fassaradhu hiikkaan cuftinuu ka ulamaa'in islaama akka sheekh ibn Uthaymiin baanu oggaadha aayanni tokko gartee gaa waa lama waa sadiif malee ka wal hin dhabamsiifne tahee akkana idaa casa jechuun hoggaadha dukkanaawe takkaa gartee hoggaadha duuyda galee je halkan hoggaadha duuyda galee akkana ni taha jechuudha kunis hiikkaan hoggaadha duuyda galee jechuun achi gara galee jechuudha ban namatti gartee gaa dhumuudhaaf halkan gartee achi deema jechuudha akka kana yookiin hoggaan hoggaadha dukkanaawe jenneeni hin hafne duuba wassubii jechaani faga namaatiin kakadhe idaa tanaffasaa Hoggaadha ifni isaa bal'atee je. Idaa tanaffasa jechaani hoggaadha ifni isaa bal'atee. Akkana jechuudha. Hoggaadha ifni isaa bal'atee je. Akkana tanaffasa jechuun bar hafuura baafannaan sanii bar. Takkaa idaa tanaffasa yoggaadha ife. Ganama gartee ifa ganamaatiin kakadhe idaa tanaffasa jechuun yoggaadha ife. Hime akkana. Yoggaa kaan yoggaadha bal'atee jeefni isaa yoggaadha bal'atee lachootu hiikkaan tokkuma akka kana innahu je kakuu kana Rabbiin gartee waan irra kakate qaba kunoo asin lafa kaa'e maa akeekkadhu suuraa guddoo suuraa ajaa'ibaati hiikkaasiidhaa namni ka gaarii barachuu ka qabu akka kana je innahu jechaani quraanni je duuba akkana deebiin kakuu kanaa kana Takkaa buufanni kakuudhaa asii. Kakuun bakkatti gartee lafa kaayan qaba. Akkana innahu jechaani qur'aanni laqoolu jecha rasuulin ergaa kariimin jechaani kabajamaa taheeti, ergaa kabajamaa taheeti. Kariimin arjummaa ka waa namaa kennu jechuu miti bara. Guddifamaa jechuu nama gartee kariimin jechaani kabajamaa taheeti, takkaa guddaa ka taheeti, nama sadarkaa qabu kasaniiti. Eenyu oguu jenne, Jibriili jecha. Hay, qur'aanni jecha Jibriili? Asitti gaa jammi qabnaawii miti, yookaa warra bidaadhaa ka asin namatti taphatee qur'aanni jecha Rabbiitii miti, jecha Jibriiliif jecha Muhammadi joo warra dubbiin hin galiniif, ka takkaa nama gartee hiikkaan qur'aanaan galiniif irratti wal fakkeessu. Abdallaa Habashii faa jedhanii ka gartee biyya teenya keessatti sheekkan meeqa, sheekka warra tooyidaa gaafa duraatti sidhee akka gartee seenaa isaa badduu san beeynutti kitaabni meeqa irra kaa'ame deemee biyya namaa hunda akkasitti balleesse, ka aqiidaan isaa badduudhaa san faadhaatu dhufee akka keenya sheeyni keenya Watarbaanu hafizahullahu ta'ala guyyaa tokko Dirre Dhawaa dhufeeti ijoolleen tamaariidha, ijoolleen barattoota akkuma bahani biyyee hundatti facaasanii, biiti teenya biyya tooyidaatii bar, qabanii mana duraa naqan je ajjeesuu gayanii. Gaafa kan kun asi Sheekh Husseenit deema, Sheekh Husseen jedhanii bakka biitti dhaytu gartee ulee barkoo fudhattee dhaytu san. Kanaatu nama fasaadaa ka gartee gaa hangammatti biyya teenya keessatti kitaaba isaa kabadiidhaa meeqaatam ergee, gaafa kaan muftii Soomalii ja'a, gaafa kaan muftii Habashaa ja'a. Soomaliin Soomaliilleen firraa kijibsiifte jechuudha bar. Austraaliyaa faatti gartee gaa barreessanii kun afaan keenyaa hin beeku jedhanii muftii keenya ta'uu dhiise. Akkasuma muftii Oromootiis miti duraanuu gartee gaa Abdallaa al-Habashii jan Habashummaa tana inni numaa hoo wanni himatu Araba himata. Duuba kunfaan namatti taphatee gumeeqaatam isaa fi warri akkasaa warra yookiin addaan dubbiin hin galiniif itti fakkeessan malee, ijoollee xixiqqoodhaatu gartee gaa mushrika kana jedhanii dura dhaabbannaa isaa bakka meeqaatamii godhan. Ulamaa'in teenya meeqaatamiitu sobaa tanatti hidhame bara warra sunnaadhaa dhufee gartee gaa mootummaa jalloo sanii wajjin diin biyyaaf tolu kana jedhanii, diin foon itti nyaatan, diin gartee gaa warra hadraadhaa, warruma gartee humaa akka sheekkan keenya baananii nuti hunqaa teenya nyaannee yoo hunqaa beektan dhageessanii qorso beekaan si'a warri Harar kun beekuun dhabu. Hunqaa teenya nyaannee ja sheessan keenya, sheessan waajjira afaan rahimahullahu ta'ala, afaan keenya urgeeffatuudhaatu bakka warra hadara yaalee foon isaanii san nyaatuu irra kanaan nurra jira ja. Toohidummaa teenya qabannee jechuudha bar. Duuba meeqaatami namni aayata kana qabatee namarra wal fakkeesse. Jecha Rabbiitii miti bar kun jedhanii. Kuni quraanni daallii huu jedhanii. Akkana jeeni duuba innahu jechaani qur'aanni laqoolu jecha rasuulin jechaani ergaa kariimin kabajamaa ta'eeti, takkaa ka nama guddaa ta'eeti. Guddaa jechuun kabajamaa jechuu. Eenyu suni? Jibriili jecha. Jibriili ka ergaa saniiti. Achiin fixaa duuba deeqoowwatiin jechaan inni sun tabaroo ka qabu jee, tabaroo ka qabu jechaan humna jabduu ka qabu akka kana jechuudha. Nama jabaa meeqaatam gartee gaadachii garaan galchee ture jechuudha warra hayyama Rabbii dide. Inda zil arshii akkana mootii si mootii arshii biratti makiinin jechaan kabajamaa ka tahe je, mootii arshii biratti kabajamaa ka tahe. Ziidii jechuun kuni bara akkasuma akkana inda zil arshii makiinin bakka gartee waaqa siree guddoo san, waaqa arshii biratti makiinin jechuuni kabajamaa ka ta'e, takkaahuu darajaa qabaataa ka ta'e. Namni gariin akkana beekaa katabbeen numa jirti, darajaa qabaataa ka ta'e yookiin sadarkaa qabaataa ka ta'e Rabbi biratti je. Akkana jecha isa saniiti muxaa'in jechaani muxaa'in hayyama godhamaa ka ta'e je, thamma achitti hayyama godhamaa ka ta'e jidduu malaayikotaatti. Thamma jechaan achitti hayyama godhamaa ka ta'e, akka kana jechu hayyama godhamaa ka ta'e, hayyama godhamaa ka ta'e je. Eenyutu hayyama godha yoo ka jennu taate, deebii kanaatiif warra dachii kana hayyama isaa godhamoo moo warra samiidhaa malaaikotaatu hayyama isaa godha? Muxaa'iin hayyama godhamaa ka ta'e tammachitti, duuba amiinin jechaani amanamaa ka ta'e maasiisi beeksisa Rabbi irraa fuudhee geessu kana kattini daane karraan irrifne amanamaa ka ta'e, kan Rabbiin akkasitti taskiyaa yoo itti beeyte qulqulleesse, Rabbiin akkanatti qulqulleesse kana jechuudha. Akka kara jecha isa saniitii je asitti haa deebinuu duuba jecha isa saniitii je quraannini. Rabbiin duuba akkana je asitti. Gaari. Akka kana jechuudha bar. Duuba akkana jeeni. Duuba nama akkanaa eega taate asitti wanni jennu eenyutu hayyama isaa godha jennee gaafachuu qabna. Hayyama isaa namni godhu sun jalqaba saniin dura gaafii guddootu jira wayii miti. Gaafiin guddoon jirtoo jecha Rabbiiti moo jecha Jibriili Quraanni? Zaahirri aayata kanaa isarraa jaahilli akka shinqiixiin baanu jaahila oguu jettu Oromoon ni beekti. Wallaalaan namarraa wanni seehu wallaalaan namaa wanni seehu zaahira aayata kanaarraa Quraanni kalaama haasawa Jibriilii jechuudha seeha. Haasawa Jibriilii. Hay Rabbumaatu gartee gaa haasawa isaati je'ee miti ijaa tokko. Ya ظاهر هذه الآية الكريمة يتوهم منه الجاهل أن القرآن كلام جبريل، مع أن الآيات القرآنية مسرحة بكثرة بأنه كلام الله عز وجل. آيات ميقاتم كيستي قرآن قرتي حاسو ربيتي جتشون كدو فيجرم آية خنرا ولا لا نما هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون جو ربي دراني نمو نمو يتوكو akka kana wallaalaan namaa yookiin jaahilli takkaa warri aqiidaan isaanii badduudha kan namarra wal fakkeessu yookiin isaanirra akka fakkeeffamee jiru wanni seehu maali? Haasawa Jibriilii jecha seehan ka Rabbiitii miti. Kan aayanni biraa meeqaatam gartee gaa Quraanni haasawa Rabbiiti jechuu dirree baaftee jirti. Hattaa yasma'a kalaam Allah hin jiru bakka biratti. Bakka akkanaa geesse haasawa gartee nama sodaataa gartee kaafira qaban faas haasawa Rabbi haa dhageeffatu. Hattaa yasma'a kalaam Allah. Haasawa Rabbii gartee amma dhagoo takkatti. Akka kana jechuudha bara. Kitaabun uhkimat aayaatuhu thumma fussilat min ladun hakiimin khabiirin jiru bakka biraatti. Qur'aanni kuni bar kitaaba tolfamte birkiileen isaa ka waa takka itti hafinii. Ka adda addaanis namaa baafamte akka gaariin namaa ibsamte eessarraa ka ta'e min ladun hakiimin khabiir. Isa bira gartee egaa ogeessa beekaa san biraa ka buufame jechuudha. Qur'aanni haasawa Rabbiitii miti. Jaahilli namaa jecha Jibriili jechuudha seera. Bakka akkana akka gaarii qaqqabaa baradhaa warra bidaa afaan namaa afaan dhufa. Kanaa jira yookiin warra gartee egaa mooluduma keessatti waan nyaachuu fedhu san. Duuba dalagatee qalatee maan nyaanne. Duuba kanaafuu maali deebiin kanaa yoo jenne hoo? Deebiin kanaa aljawaabu waadihun. Wanni kun namaaf gala kaa dubbii beekamaadha. Maali? Aaya min nafsi aaya akka shinqiitiin baanu aayatuma kanaa qaba. Deebii waan kanaa. Eega gartee wallaala alatti wanni kun haasawa Jibriili jechuutti fakkaate. لأن الإبهام الحاصل من قولي إنه لقول asitti wanni nama dhibe tagartee jecha jechuun kuni maaltu deebisa? Yadfa'uhu dhikru rasuuli isuma booda maal jenneeni? Innahu laqawlu rasuulin kariim hin jenne. La la la, qawli jechuu jecha Jibriil jechuu ta'a, rasuulin jechuma kanaatu deebii kanaa ta'e. Akkamitti asitti gartee gaa ergaan mootiin sodaanne hin jettu Oromoon. Ergaan mootii hin sodaanne jedhan maali? Waan dhaqe saniini mootiin sodaanne bar ergaan. La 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 la, waan san dhaqeetuman geessu Jibriil bar rasuula jechuu kanaan nuu galche. Edaanuu maaliin ergamee jechuu beeki kaati jecha isaati jechuun jecha isaa wanni itti jedhame isaan Rabbi biraa fide jechuu ergaadhaa mire ergummaa saniif gara isatti irkifame jechuu tabliiga jedhaniin kun amma wanni itti irkifameef isaatu gaggeessaa tanaaf jechuudha bar asumaa deebisaa qaba jechuudha. Rasuul jechuma kanaan eega beeyte maaliin ergamee? Honoo quraana kanaan ergamee akkana jihaa gaggeessuudhaatii fi quraanni kasaati jecha isaati Rabbii wanni itti jee isaatu geesse jechuu eenyutti Muhammadi fide jechuu kanumaatu akka Shinqiixiin baanu rahimahullahu ta'ala deebisaan kana jechuu bar. Maaliif jennaani? يدفعه ذكر الرسول لأنه يدل على أن الكلام لغيره لكنه أرسل بتبليغه. هاي hanga kana wanni siitu keef dhiira akka taatu jechuudhaaf bar yookiin intala taatus intala kitaaba akka gaaritti allaftu ehee yeroo goon jaban nuti hoo hayyuun dhabamu hedduu Rabbiin gartee gaa dhiiruma dubbataa haa tanaaf gartee gaa annisaa shaqaa gorrijaali jedhamiin alayhi salaatu wasalaam dhalaa sun jala seenti bar akka kana jechuudha bar intalti meeqaatamta kitaaba keessa kitaaba meeqaatam allafte hin jirtu. Ehee akka sheeyni tokko baanu biyya teenyatti gaaf tokko irratti karaanee sheeyni keenya tokko sa dhalummaan teenya tun maaluma nuu gooti jee yaa warra lagaati mixaaxisuma nu affeeluu taatu malee. Duuba dhalaa xiqqeessuuf hin jiru bar. Gaggodhattee dhalaanis haa barattu jechuudhaafi mixaaxisuma nu affeeluu malee dhiiroo maali. Duuba laa nyaata qofaa miti. Rabbiinis nama gaafatuu taa'a. Namni hanga dandayutti akkana. Manguddoota meeqaatama ammaan tana garra ka eega kuunoo bara 80 bara maarreedhaati ta qur'aana haffalte. Ta harfii hin beeyne akkanuma dhageeffachiisanii ta hifzii akka gaarii yaaftu jira. Namni gartee anna duraa kute an ijoolleen naannecha maarree jechuudhaa miti gaggodhatee dhalaan cuftinuu isaa barattu. Rabbiin nama cufa ulumaa qabrii mataafi seenanii isaanuu ni beekan. Akka kana jechuudha bar. Kanaafuu maaliif rasuula jechuu dubbatuun kuni ahaa kanumaatu edaanuu qur'aana kanaan ergame jechuudha bar. Edaanuu kana jechu maaliif lianna alqur'aana kalaamullaahi azza wa jalla qur'aanni haasawa rabbiitii mitiire inni ni ergameeni sirratti waliin fakkaatin ati yoo namni bakkittoon tun dhibdu jiraatte rasuul jechuun kun siin galchinee jettaan la qawlu jechuufi rasuulii wal si dhibe ergaadhan jenne. Ergaan mootiin sodaanne hogguu jedhan akka Oromoon jettu sani waan dhufe saniin hin sodaanne bira dhaqeetumatti hima kaa. Akkasi Jibriilis Nabi Muhammaditti Qur'aana fide. Akka kana jechuudha bar. Duuba akkana jeeni kana duuba asitti kunoo kana jechuudha bar. Muxaa'iinii kana akka kana hayyama godhamaa ka tahee jenne. Jibriil achitti dhugaadha hayyama godhama eenyu? Faman yuxiicuhu yoo tokko siin jee eenyu namni isa hayyama godhu yoo jee hoo? Allahu akbar Allahu akbar yaa rabbi nutti mee isii kaa qur'aana eenyu namni hayyama isa godhu oguu jenne qaala ulamaa ulamaan islaamaa kiyyan deebisaa oguu godhan deebii kanaatiif sheekh ibnu taymiin gaafanna wani tiyyu rahimahullahu ta'ala alladhi ajiinu allaha bihubbihi duuba tutiicuhu almalaa'ikaa ja malaa'ikota hayyama isaa godhaa bar itti gaafatama wanni obbo jibriil jennee bakka meeqaatamii dubbannuuf Obbo yoo ka beeytu taate kabajamaa guddaa jechuu qaba. Malaayikota hayyama isaa godha li'annahu yanzilu bilamri min Allaahi azza wa jalla isaatu gartee egaa ajaja rabbiitiin deema tanaa ni bu'aa tanaafi akkasitti fayaamuru almalaa'ikaa fatutiicuhu hayyama isaa gooti jechuu malaayikota hunda ajajee akkasitti malaayikota irratti itti gaafatamaa guddaa qaba. Falahu imratun walahu xaa'atun alal malaa'ikaan juu Sheekh Ibn Uthaymiin malaayikota irratti itti gaafatama guddaa ka qabu jechuudha bar. Akka kana jechu. Idan akka kana inni eeysu eenyu geeysa oguu jenne inni Muhammaditti geeysa akkasuma ergooleen summa rusulu alayhim salaatu wassalaam alladhiina yanzilu jibriilu alayhim bilwahyi ormi gartee gaa ormi akkana ergooleen jibriil gartee gaa beeysisatti fiduus isaan sunis warra gartee itti ergaman irratti itti gaafatama qaban jechuudha bar itti gaafatama guddaadha qaban jechu waaxii'u Allah waaxii'u rasuulan jiru rabbiin hayyama rabbii godhaa hayyama ergamaa isaa godhaa jechuun harga hayyama ergoolee cufa godhaa jechuu kaa idan akka kana jechu bakkittoon tunni jabduudha hin akkasitti afaan oromoo bareedaa kanan dubbatu jira nama rabbiin kitaaba isaa kanatti mi'eessee itti bareechetti. نسأل الله تعالى أن يزيدنا علما وبشارة هدو gammachuu gurguddoo qabaachuudha qabna bakka kanatti kitaaba rabbii barachuu irratti laa ilaaha illallah yaa rabbi diin nutti mi'eessi duuba akka kana nyaanneetuma dhugu jirra nuti si beekadha maallaqaa sunuma qabna yoo gartee baankii guuruu dhabne malee nyaanneetuma dhugu jirra nuti isa beekadha jabaannee haa barannu jechuudhaaf hin jaa beekadha duuba asitti gaafii birooti. أقسم الله سبحانه وتعالى هنا على أن هذا القرآن قول هذا الرسول الكريم الملكي جبريل عليه الصلاة والسلام ربنا ستي wanni kakateen ya quraanni kun jecha jibriili ka malaayikaa sani jeeta asi kakate. طيب waan biraa jira asitti yoo je'u tokko ee na'am وفي آية أخرى آية biroo keessatti ikki jiru rabbiin wanni kakateen qur'aanni kuni jecha gartee gaa Muhammadi jee kakate maasis akka kana jechuudha bar jecha Muhammadi je'eeti kakate maal je'ee rabbiin jecha gartee ergaa tokko ka gartee namarraa taheeti je'eeti kakate jechuudha kunoo rabbiin akkana jedhe falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun anniin kakadha waan isin gartanii fi waan hin garreen inni kakadha innahu laqoolu rasuulin kariim. Qur'aanni kun jecha gartee ergamaa kabajamaa ta'eeti Muhammadi. Wamaa huwa Qur'aanni waan taane biqawli shaa'iriin jecha wallisaadhaa waan taane akka isin haasoytanii miti jecha wallisaatiis miti. Qur'aanni kun jecha eenyuuti? Laqawlu rasuuliin kariim akkana jee jechu Rabbiin suuratul Haqqaa keessatti. Qur'aanni kun jecha ergaa tokko kabajamaa ka tahe ti je'eeti dubbate jechuudha ba. Duuba maaltu as jira yoo je tokko hoo akkamitti erga kaasi ka Jibriili jee achitti ka gartee gaa ka Muhammadi jecha Muhammadi kana bira kun eeguun ka Rabbiitii huu jennaa ja tokko sadeen kana na dhibe yaa. Akkuma reefu Jibriil irraa dubbanne san Muhammadis yoo ka Jibriil sii gale ergaadha. Ergummaadhaafi Quraanni gara isaatti irkifame jechuudha. Ergaadha. Haasofni haasawa Rabbiiti Quraanni Quraana Rabbiitii miti. Duuba ergummaadhaafi gara isatti irkifame jechuu inninis. Laqawlu rasuul rasuuluma kanaatu qawli jechuu saniif deebii tahe jechuu. Si dhibin akka kana jechuudha. Edaa wannummaan inni ergameenuu maali hogguu jedhan maaliini dhufe duuba Muhammad ummatatti Jibriil isatti fide inni maaliin ummata dhufe hogguu jedhan Quraana. Akka kana kanumaa deebii taha. Duuba asitti gaafiin hin qabu. Kakuun Rabbiin ergoolee lamaaniin kakate kun Jibriil malaayikicha gartee saniin kakate, ka samii saniin kakate, Muhammad ka dachii tanaatiin kakate, kakuu kamtu irra jabduudha yoo namni tokko siin jedhu? Kamtu irra guddoodha? Fa'ayyul qasameyni a'adamu yoo siin jee takka fa'ayyuhumaa a'adamu qasaman kakuu irraa kamtu irra guddaadha yoo siin jee? Rabbiin Jibriiliinis kakate, Muhammadiinis kakate. Jecha isaati jechuu irratti akka kana jechuudha bara. Quraanni jecha Jibriili jecha Muhammadis jedhan Rabbiin kakate kakuu lamaan irraa kamtu irra jabaadha kamtu irra guddaadha yoo siin jennu maal deebiin kee ta'a? Laa cuftinuu tokkuma kakuu Rabbiiti yoo ka jettu taates bakka ati jirtu nuu galte nuu gale nuti. Duuba ulamaa'iin Islaamaa gurguddoon hoggaan irraa dubbatan akka jedhan yoo deemsi yookiin adeemsa beeyte sadeensummaan Quraanaa kasii galu taate asittii fi ka bakka saniitiis yoo kasii galu taate ka Muhammadiitu irra guddaadha jechuudha. Kakuu Muhammad. Kan Rabbiin suuratul Haqqaa keessa kakatee san garte saniitu irra guddaa kakuu guddaadha. Akkamitti yoo kajuu taate Rabbiin asitti achitti suuraa san keessatti wanni ittiin kakateen bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruuna jedhe. Waan arkitanii fi waan isin hin arkineenis jedhe. Asitti immoo wanni Rabbiin irra kakate mee maali yoo siin jedhan wanni Rabbiin kakateen asitti akkana wahuma samii keessa jiru qofaan kakate jechuudha. Falaa uqsimu bil khunnas irraa kaasi gaa'e. Sii galee urjuma samii keessa yaatu urjiilee yaatu tan halkan sobii kanumaan kakate jechuudha bara. Akka kana kanaafuu saniitu irra guddaadha waa takka nan bifne jechuu ka Muhammad sun. Idan akka kana jechuudha bar. Laysa shay'un fiihi na'am a'ammu minhu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruuna wamaa laa tubsiruuna jechuu kanarra waan isin ijaan gartan kan hin garre haa taatu kakadhe saniin oguu Rabbiin jedhe saniitu irra guddaadha jechuu. Idan akka kana jechuu oguura gartee Jibriil dubbatuus akkasitti wooma samii qofaan dubbate saniitu isaan mala jechuunis malaayikaa samiitii miti. Akka kana jechuudha bar. Kana idan yoo tokko asii as utaalee Qur'aana maaliif Rabbiin jecha Jibriilii fi maa durumaa ganamumaa hukka beeytutti kaa jecha gartee kiyya maan ji'iniihi jecha Jibriilii fi jecha Muhammadi maaliif ja'a malaayikicha gartee samii dhufee fi ergaan maasis dachii tanaati maa ja'a yoo kajuu taate tokko dhuga kun cuftinuu deebinsaa isaaniitu gaggeessee tanaaf jechuudha. Namni kun hin galini yoo ka jiraatu taate idan alqur'aanu kalaamullaahi azza wa jalla haqiiqatan haasawa Rabbiiti akkasitti kuni jarri ni geggeesse jechuu tanaaf gara sanitti hirkise deebii kanaatiif Sheekh Ibn Uthaymiini akka kana jedhe gaariidha tana nuu gale jechuudha bar. Duuba akkana jee duuba Rabbiin wamaa saahibukum jechaani waa hilli keessa waan taane Muhammad waa hilli keessa waan taane je bimajnuunin maraataa waan taane je wamaa saahibukum jechaani waa hilli keessa waan taane bimajnuunin maraataa waan taane je bay'i tan ati himi gaa qishulee taatu ajarnum laale bay'i bimajnuunin tun maali akkana bimajnuunin jecha maraataa waan taane irra ayli qabaataa namaati. Irra amanamaa namaa, irra dhuga dubbataa namaa, irra ayli qabaataa namaati Muhammad. Kana haa sii galu jechuma Rabbii kana yaa ilma namaa gallaale wamaa saahibukum isin yaa Qurayshii kuni gurbaan ni maraate wallisaadha waan adda addaa raayduudha falticha jedhanii ka jedhanii waa meeqa jedhaniin san nama karaarra jiru meeqaatama akkana jedhanii bar nama karaa gaarii jiru gaafa kaani suuratu idaa wahabiyyanuman jedhanii asii galtu ati. Odoo jedhanuu abalu abalu jedhanii meeqaatan maqaa sheekanitti hirkisaniin jedhaniini. Duuba akkasuma maraataa waan taane isin maraataadha jettanii irraa ilii qabaataa namaatii je akkana. Duuba asitti wamaa saahibukum bimajnuun maraataa waan taane saahibni keessan kun asitti wanni Rabbiin isaanitti hirkisee waahila keessan jeef akka Sheekh Ibn Uthaymiin baanuu bara 40 isaan keessa ture. Kijiba irratti hin beekanii Muhammad Amiin jedhaniini jechuudha. Amanamaa jedhaniiti yaamanii eeganumaa guyyaa keessaa inni dhufnaan mucuma gartee gaa ganda shirkii keessa dhufee toohida himee sheetichuma achi gale ka qubsuma kutan gartee warri hadiraadhaa itti bobbahee yookiin warri shirkiidhaa itti bobbahee akkasan taate maqaa meeqarra butaniimi akkasi malee duuba wanni wamaa saahibukum juuf ka isinii wajji ture kun jechuudha la. Saahibni namaa nama bara meeqa hojii turtan? Maraataadhaa miti yaa isinii galuu irra ilii qabaa namaa irra ilii qabaataa namaati. Walaqad ra'aahu walaqad ra'aa dhugaa Muhammad ni arke. Booda miira lamaa jira akeekkadhu tokko garaa keessa jira takkaa keessa jira yoo sii galee walaqad ra'aa jechaani wallaahi dhugaa ni arke Muhammad huu jechaani Jibriil ni arke Jibriil ni arke. Akkana bifa Rabbiin irratti uume irratti hu ka zaahiraa kun Jibriilit deebi'a. Booda shayni kiyya bakka damiiratti deebise hin beeku jettee olii gadi hin fifiigin. Akka kana namni gariin damiirallee jala bakka itti deeffatullee hin beekun siyaa bara. Akka kana akeekkachuu qabda. Akka kana jee duuba walaqad ra'aa jechaan dhugaa Muhammad ni arke hu jechaan Jibriil ni arke. Akkana footoo Rabbiin isarratti uume irratti uumaa isaa tan Rabbiin isarratti uume irratti ni arke jechaadha taraa lama arke asitti kunoo kana ni arke Jibriil ni arke akka Rabbiin irra uume irratti bilufuqil mubiini qarqara samiidhaa yookiin naannawa samii ka mul'ataa ta'etti arke je asitti kana bilufuqi jechaan naannawa samiidha almubiini jechaan ka mul'ataa ta'etti arke je bifa isaa guddoo saniin isaa goblaa 600 qabu guddaa kana isaa qarqara samiidhaa cufee jiru arke jechu Jibriili akkana qarqara samiidhaatti yookiin yoo gartee egaa naannawa samii irratti arke Muhammadii gaara Hiraa achi keessa jiru kachi Rabbi isaa gabbaraa jiru arke jechuudha bara. Akka kana duuba tuni harkaan Nabi Muhammad Jibriil arke akka Rabbiin isa irratti uume irratti taraa lama. Taraa lama arke jechuudha. Taraa takka akkana. Isaa gaara Hiraa jedhanii achi keessa jiru gartee gaara san keessa jiru akka Bukaarii Muslim keessa jirutti achitti arke jechuu marraa taraa takka achitti arke. Tuni sani jechuu. Isaa dachii jiru Muhammadii gartee lafa jiruchitti arke jechuu Jibriil samii jiru arke. Taraan takka immoo samii torbeeffaa keessatti arke jechuudha bara. Akka hadiisa Bukaarii Muslim keessa jirutti. Samii torbeeffaa keessatti hoggaadha ol koruun isaan godhame gaafa ol kore san Nabi Muhammad arke arkaan asii tun tamii yoo siin jan وهذه الرؤية التي هي هنا التي في غار هراء جين ولي أخي تأسيت تغارة سن كيسة أركسن إذن محمد في الأرض كشيخ ابن تيمية بانو يرو تنا جرا akkasitti qarqara samii irratti akkasitti guddaa isaa gartee egaa goblaa 600 qabu arke jechuudha. Taraa taanoo saahiba isaatiimi Jibriil bifa biraa ta'eetuma nama fakkaateetti dhufa. Akka kana jechuudha barka hadiisa meeqaatam keessa dhufetti akka sanii. Duuba akkana jeen Rabbiin walaqad ra'aa dhugaa Muhammad ni arke hoo jechaan Jibriil ni arke bilufuqi jechaan naannawa samiidha almubiini jechaan ka mul'ataa ta'etti arke je. Takkaa qarqara samii yookiin maddii samiidha ka mul'ataa ta'etti arke. Akkana wamaa hoo jechaani Muhammad waan taane haasii galuu damiirri Muhammad deebi'a. Ergamaan Rabbii Muhammad sun waan taane alal ghaybi waan fagoo san irratti hin taane bidaniinin doyna hin taane je. Bidaniinin jechaan doyna hin taane doyni yoo sii gale afaan Oromootti doyna hin taane jechuudha bar. Doyna hin taane bakiila beekaan siyaa bar. Bakiila hin taane jeme haa taatu, garii namaa afaan arabaati beeka, akkana inni doyna hin taane maal irratti fidaniin jee tokko yoo shakkiidhaan fassare tafsiira isaa jalaa haqi jennaani. Warra akkasiiti beek la warra eelaa lukkutu badde jalaa tolchaa jechuu, gaarii walii yaanaami akka kana jechuudha bar. Bidaniinin jechaani bidaniin jechaadha, doyna hin taane yookiin doynoomaan taane ka gaaritti ilmii facaasee ka gaaritti namaan ga'e, karaa adii irra nu dhiise jechuudha. Ka gartee gaa namni irraa hin jallanne, jallataa namaa gartee nama ibidda seenuu hin dabre taatu malee.